No, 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 no. Boo Jamiil, si jaajaa irra salaattee osoo hin dachaasin maa dhiifte? Maal rakkoo qaba yoon dhiise? Hay atin beeytu sheexaana irra salaataa bar. Sheexaana irra salaataa. Eegaa maal odeessite boo sheexaanni yoomii as salaatu eegale? Atin dhageenye namni gurguddaan hoggaa akkana ja'an si jaajaa eegatti salaatan booda dachaasaa kaayaa yookaan sheexaanaa gubba salaataa. Hay duuba yoo rabbiin laaffisee fi numa salaateen baantu haa salaatu gaa bagaan dhiisee fi. No, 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 no. Boo ati kanaa daddara xiqqaa kana maaliif lubbuu tee dabarsuu barbaadde? Xiqqummaaf rabbi si baasi malee duutee kaateemi. Maal odeessita doktor? Ni maraattee mootti dhiyaatte. Hayyoomin lubbuu tiyee jibbe. Duuba maaliif summii dhuyde moo juussi fakkaate? Ambarakiinaa wayii lubbuu tiyya balleessuuf dhuge. Gorsa sheekaa dhagaheetiin dhuge. Sheekaatu akkana je'ee nu gorse. Rabbiin nama qulqulluu jaalataa. Najisa firraa eegaa qulqullina keessan eeggadhaa. Qulqullina uffata keessanii eeggadhaa. Rabbiin irra caalaa nama garaan qulqulluu jaalataa. Garaa keessan qulqulleessaa hoggaa jiru dhagaheetiin deemee galee barakiinaa bitadhee garaa kiyyaan qulqulleessa je'ee dhuge. Miskii wallaahi ati dhugumattuu qulqulluudha. Qulqullinni kee garaa osoo hin taane sammuu teetii qulqullu. Maal jechuu keeti? Nama akka keetii qulqulluu dubbiin hin galleef hedduu jira. Sheekni hoggaa nama gorsu sirritti ibsee nama gorsuu qaba. Yookaan siifi namni akka keetii hoggaa sheekni garaa keessan qulqulleessaa jee deemtanii barakiinaa bitattanii mana galtanii dhuydanii aakhiratiif galchitanii. Garaa keessan if qulqulleessaa hoggaa jiru maal jechuusaati sila? Garaa keessan qulqulleessaa jechuun hamtuu yaaduu dhiisuu, sharrii dhiisuu, hiistii haasidummaa kan kana fakkaatan if keessaa baasuudha. Hoggaa kumsi keessaa bahe garaan kee qulqullaawee jechuu. Ati immoo barakiinaa dhuydee addunyaarraa if qulqulleessuu geesse rabbii si baase alhamdulillah jehi dhandhaarraa raas. Alhamdulillah galatoomi doktoreeshin. No, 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 no. Assalaamu alaikum. Nageellee waan qabu intalti tee na gubde. Wa alaikum salaam. Hay boo eenyu akkasii feedagee dakkan dakkaasi godhe innaa lillaah wayii si hambisani. Eenyu akkaan siin ja'uu fete intalateen na tume gaa taniin jaartii je'ee fuudhee if jalaa qabu. Maal odeessitaa boo? Intalti tee eda wayii na hambifte kokorsaa fi qoraan shan narra caccabsitee bar. Hay mee gandillee maal naan ja'a jaartiitu na tumee akkana na godhee yoon je gurri ol galu kagaggalu maal naan ja'a kol kolow intaluma akkam guddifte. Intala tiyya jannaatu si tumee akkana si godhee hay. Tuni jannaa maali jahannami na gubdee bar eegaan isii fuudhee hunnoo akkanumatti hin gubachuu jira. Diluma tamiin qabaan jahannam seene yaa Allah. Maali ati maal balleessite sii maal godhu si agarte? Intala ollaa keenyaa takkaan ta bishaan jedhikaanaan deemtu arkee dhalaadha je'ee rifadhee fi irraa fuudhee mana galchee fi hoggaan gara mana kiyyaa galu hunnoo jannaan ta'e kokorsaa qabattee dhaabbattee ni eegu jirti. Hay jannaa maal taateen jeen? Arraan tana bishaan fuutee fi borummoo isiidha fuutee masaanuu mana naa fiduu deemta jettee kokorsaa san narra caccabsitee qof qaa narra caccabsitee dakkaa na gootee qoraan as fudhattee qoraan habbaa afu narra caccabsite wayii na hambiftee jennaan ta'e. Bar anaas akkanuma na gubdeeti taa'e ja'uun hin teessu nyaata yeroo naan gootu ajaja kiyyan gootu na gubdeetiin du'aa'ii firraatti godhee akkasitti ati dhuftee narraa fuute. Edaa'atuu eeganaa kannitee hafuura baafatte. Eelal ilma kiyya rabbiin jannaati je si qajeelchee si jalatti haa bulchu maaliin si godha gaa du'aayumaan si godha. Sanuu jannaa jettaan isaa tuni jahannami azaaba intalti tee bar tan Allahumma ajirnii minan naar jaanii firraatti maganfatanii khayru wa khayraati maali intalti akkana hol kolow. Duuba maati yaanni kee maali yaadu jirta? Amma yaanni kiyya intalatee hiikee gargar ba'uudha. Akkaan isii hiikee gargar baanuus himeetiin jiraaf. Ammaan wanniin sirraa barbaadu intalatee dhorkatu nirraa dhorki yoo rabbi sodaatte. Ammallee si feeddagee si tumee yoon qabris hin galchin jettee zaachaa naa godhu jirti an ulee si dadhabadhee narraa dhorki. Ilma kiyya an ufiifuun sodaadhaa sirraa dhorkuu hin danda'u. Deem qasasii poolisaan firraa dhorki biitii mangistiidha. Kol kolow. Boo ati as jirteedha bikka beekaan si barbaachisete.
maaliif na barbaadde kunoo tokko tiktok keessaa liif seenee akkas si arrabsu jira muttuq godhee nama hedduu daawwachuu jira nama hedduu deematiis taaptaap godhiif gaa hay in aartu nama dile sanirratti si arrabsuun sin aarsine anuu aaree bar deematillee yoo feete wajjin arrabsi ammaaltu na aarse arrabaaf hin aaraa arrabaan qabaan namni nama arrabsu ifa arrabsu jira malee nama arrabsu hin jiru bar waan sin hin jeeyin hin qabu arraba addunyaa kanarratti hin hambisne deema kana jeeyin eegana arrabsuun na arrabsuu taate walaloo fi yeedaloo itti godhi narraa bareechii na arrabsii jeeyin narraa bareechii koonsartii qopheessii na yaamii jeen anillee hin VIP qabadheetin silaala an arraba sarraa dantaan qabu ammoo anumarraa haa bareechu aboo konfidensiin teeta addaati kan maashaallah amma narraa deem qaatiis oduu guurtuu faanaddoo deddeemtu ati ishee barbaadde isa jala taa'i arraba jalaa haffazi mataa dhagaa gootee dhandhaarraarraas sa jaaloo jalaleeshin ati ilmii baratteemi baradhe ammallee barumatiin jira ilmiin tiyoorii fi piraaktis qabdiimi waaniin baresaniin ammaan tana ittiin jiraachuu baru jira hay duuba maaliif sooshaal miidiyaa gubbattee akkaawuntii adda addaa banatteen barsiisne nama singeenyeetu barsiisu jira nama singeenye boo ilmiin bar ka ittiin wal dorgoman osoo hin taane kan karaa ittiin wal dorgoman nama garsiistu karaan ittiin wal dorgoman kami karaan ittiin wal dorgoman dura rabbi sodaachuu keessaa fi qulqulleessanii hojii gaarii toltuu baay'isuudha nama keessa isaa qulqulleeffatee amala isaa tolfateetu nama barsiisaa jechuudha nama barsiisuu dura waan barte san ati itti of gorsitee of jijjiirtee of irratti mul'isuu qabda ilmi namaa gorsa kee osoo hin taane gocha kee laala waan ta'eef tanaaf waan barte saniin gorfamtee of jijjiirtee nama gorsiisu saniifillee fakkeenya ta'uu qabda waan ofiif hin qabnetti akkamiin nama gorsita siigalee ilmi nama barsiisuuf jarjaruun hin barbaachisu jechuudha jarjaruun hin barbaachisu ilmiin waan nin beeka ja'anii nama garsiifatan osoo hin taane tan karaa rabbii ittiin nama garsiisani dura ifiif karaa san qabachuutu dursaa jechuudha eegaa billaa aleyk maashaallah an sheeka kiyya gaafa ilmi na barsiisu sheeka maal na gorsitaan jeen aadaba waan biraa hoo aadaba ammallee waan biraa hoo aadaba naan jee yeroo sadii naan jee ha sheeka maal jechuudhaan jeen haaya lafa deeman malee hin beekanii hin jarjarinii naan jee maal jechuu isaaniiti fakkeenyaaf muuminoonni hoggaa aaran maal godhan aara isaanii fi qaban itti balleessitullee rabbii jecha dhiifama sii godhan rasuulli keenya maal jee sallallahu alaihi wasallam nama jabaa jechuun nama hoggaa aare aara isaa fi qabuu ja'an amma sii galtee lafa deeman malee hin beekan jechuun waan duraan dhageessisan hojiirra oolchuudha jechuu osoo hojiirra oolchine akkamii baratta kana karaan islaamaa maashaallah rabbiin jechaa fi gocha keenya takka nu haa godhu warra waan dubbatuu fi waan hojjetuun nagee fidu warra bikka deemu hundatti nagee faffacaasu nu haa godhu billaa aleyk